Indubbati waan tokko dubbannaan kasi eegu hokko dubbiin baraata dhiisanii dhiisi abboo dur dubbatatu gala amma haasoynaan hin qabdu fala rakkattus gadi jettee bultu sii caalaa maali kuni gabrummaan ulfaataani saamamtus kan iyya sitti hin baane ollaani duutus kan iyyattee hin baane gumaani cinqirraan cinqii bara kanaa namumaaf bineensa addaa wallaalle inumaa ji'a ji'aani kan kanfallu birriin hin beekamu daangumaa kan hidhamee herreeganii hin fixani sababni maalii addaan hin beekani sababoota jaraa lakkaayanii hin geessani jiraataa jirra jiruu jennee jiruu du'aan biraa keessa jiraannee dubbannee falmachuuf faladhamne biyya keenya keessatti rakkataa jiraanna baqachuuf eessatti godaanna qotee bulaa hanga daldalaa hojjetaa hanga barataa poolisii hanga aartistootaa faladhamne ilmaan goototaa cal'isuu filannee gadi cal'ifne cal'isuulleen humaanuu hin siisine dubbachuudha amma hanga silaa obsan obsine cal'isuun edaa biyyanatti badiidha garuu akka duraanii daandirratti hiriiruun gowwummaadha hayyoota dhageeffadhaamee waan gaariidha hayyoota dhageeffadhaamee waan gaariidha. Barakana bara maraatumaa guddaa fi xiqqaalleen silki matumaa yaa rabbi nu baasimee ati ofumaa ufiyyuu dhalattee waggaa 8 abba silkii naa biti jetti yaa abeetii halkanii fi guyyaa mukarra keetti ani barattuu yookiin barataa sirritti nu barbaachisaa kitaaba adda addaa buusee irraa dubbisaa kanaafuu mobaayilii bitachuun baay'ee na yaachisaa haadhaa fi abbaan dhugaa jedhanii bitanii ooltee bultee dhufaa amala jijjiiranii achumarraa eegalti itooyyoo dida safari koonii kuni haasaa biyya keessa yaatu carraa kee gubbuu malee homaa sin fayyadu ani siidhaame itti ka'i barnoota keetiif yaadu yoo jedhu dhiiraaf dhalaa adda hin baafne warri waggaa 25 gadi jiraanne barachutti hin qoosinaa yeroon amma osoo of wal dhaanne amma silaa diddee shamarris biyya tanaa suudii yookiin dubaay ofirraa yaana feenu dhiira Itiyoophiyaa jiraatu hiyyeessa kanaa warri haasoytan waan akkanaa ati siyyeetti mayoo jirtu biyya tanaa waroo siin taatu hin fakkeessin yaa namanaa dhiira dhala hin jedhu yoo baye asii ji'a takka Itiyoophiyaa tuffata biyya keessatti guddate nyaataa marqaa dhabdeef qabaattee kee ormaa mitiif hirma keettu sii argaa biyyaa fi haati badduu hin qabduu lakkisaa gamtaan hojjedhaa biyyoo guddisaa jecha gadhee kana dhaloonni dhufu akka hin dhaalle hambisaa akka hin daganne kaampaanii iimoof galata haa godhu namoonni biyyanaa biyya sitti mataa wal dhukkubsaa buluu meeqatu haadha manaa fi abbaa manaa ta'ee ittiin milkaa'ee ilmaan horuu galanni rabbiif malee isarraa hin tolu warri sobaan eegaltan dhiisaa wal loluu namoonni akkanaa janajjanaa miti birriif ololuu namoonni akkanaa janajjanaa miti birriif